ati rakkattetti bakka ati kuftetti si wajjin rakkachuun si wajjin tattaafachuun si wajjin cinqamuun kiyya waan jirudha ምክንያቱም ati abbaa ilmaan kiyyaati እና ilmaan keellee ammoo waliin rakkachuun koo gaheedhuma haadhaati uma dubartiin jaarsaafillee ilmoo ofiitillee gootuun godhe inshallah silaa osoo ana akka an yaadutti akka yaada kiyyaa osoo ta'e osoo ilmaan keetii wajjin jiraattee ilmaan kiyya naa kolbitee taphattee si wajjin kolbitee taphattee daawwiin koo garuu intaane waan gara rabbiitii dhufee kunis ammoo guyyaa eeggata inshallah na aga dandeenyuun oduma jajjabeessinaaf yaadneeti. Dhugaa keeti kun garuu jazama kan keettu nutti baay'ate oolmaa keettu nutti baay'ate oolmaa kan kee ammoo tuyyuu waan jennu hin qabnu rabbi si haa dubbatu irra deddeebi'uun illee faayidaa hin qabu. Namoonni tokko tokko wayita kanan nama laalu namni waan waa yaadullee itti fakkaachuu dhabuu danda'a. Warri waa'ee rifeensaa kanaa dubbattan ammoo irra deddeebitanii rakkoo miti. Rifeensi innuu seenaa mataa ofii qaba. Ilmaan xiyyaan osoo waliin agariin ani waa'ee rifeensaatiif waa'ee wanni yaadu rifeensa guddifteef ammoo iyyuu abbaa ilmaan fakkaattu rifeensa ciratteef abbaa ilmoo fakkaattu rifeensa guddifteef abbaa ilmoo fakkaachuun dhabdu ani anuma ani abbaa ilmaaniiti rifeensa keessa hin jiru rabbiin aqlii nama tolchu malee siigalee rifeensa keessa homaan jirani garuu ammoo tu rifeensillee seenaa mataa ofii qaba. Ilmaan xiyya waliin gaafa wal arge ammoo tuyyuu malaataa ofirraa ciradhaa waadaan isinii seensanii gaafa achi seene daaddeen isaa waliin lafarra deemaa isin mul'isa kanuma. Guys waan rifeensaa yeroo baay'ee rifeensa isaa jettan rifeensa isaa kana inni cirachuu hin barbaanne ka ilmaaniitu ciru ennaan irraa hin jirriniin aan jedhe waliin ijoollee isaa wajjin maaliif rifeensa kana gaafa mana hidhaa seenu guyyaa dhumaarra ijoollee isaatii wajjin ciratee mana hidhaa seene so wanti hundinuu seenaa qaba sin eegale yeroo mataa ciratu inni yeroo baay'ee ijoollee isaatii wajjin mana mataa deemee rifeensa isaa mana mataa deemee achitti ijoollee wajjin malee kophaa isaa hin muratu egaa ilmaan kana argate so akkuma mataa kan ciratee mana hidhaa seene ammoo seenaa qaba rifeensa kana yaa namni hundinuu seenaa qaba yeroo dhumaatiif ijoollee wajjin mataa kan muratee mana hidhaa seene amma ammoo ijoollee isaatii wajjin walitti deebi'ee murachuu barbaadaa jechuudha malee inni rifeensa kana akkasuma waan biraa of keessaa qabu kanuma of keessaa qabu. Na isinillee waan jaalattanuuf malee hamaadhaaf hin jenne ni beektu yeroo mana hidhaa jirullee xiqqoo afaan keessa wal baanee ni beektanii gaa namni nama ta'ee waliin lolinillee hin jiru akkasitti xiqqoonnillee ijoollee irraa fagaatee ture sanuma keessa hin jiraa miti wanti hundinuu seenaa qaba galatoomaa ulfaadhaa inshallah gaafa rabbiin jedhee ilmaan isaatiin fayyaa nagaan walitti deebise ijoollee isaatii wajjin murataa jechuudha. Na rabbiin akka walitti nu deebisu du'aa nu godhaa nu jaalattuu nu kabajjuu takkaa waan hamaa nuun jettanillee hin beeytanuu rabbiin oolmaa keessan jannataan isiniif haa deebisu anas na jajjabeessitu takkaa waa isin gaafadhee dhabee hin beeku na mataarra nu jirtu nus ammoo inshaallah nama jiraatee abbaa qabeenyaa taanee oolmaa oromoo deebisuun rabbiin nu haa godhu rakkanneef isin faarsaa hin jirru yeroo hundaayyuu Inshallah. Now dandeessan waliin nu deebisaa inshallah isni rabbiitiin akkaawuntii isaanii qabu. Wayya nu dubartii wayya ammoo inni naasa waasa'uu hin beeku wallaahi laazim. Akkasii galatoomaa ulfaadhaa rabbiin jazaa isinii haa kafalu rabbi isinii haa dirmatu galatoomaa anillee na bira halkanii haadha Huseen kiyyaa
Atilleen jabaadhu. Amma nu illee kara keessaa ergachuu feena. Maaleesh. Amma Kophaa jirta? yeroo biraa abdii wajjin jira. Yeroo biraa bal'inaan akka gaarii wal agarra. Nuuf na Akkanatti boruuf miti. inshaallah. Inshaallah. Boruun seenna guyyaadhaan seenna amma isa biraa halkanii. Lubbu Waa'ee mangistitii. kophaa jirta? Abdii waliin jira. Maa Abdiin alaa mudiir. maqaan nama abdii jedhu dhalaadha. Waa si biraa shokosh kaabar. Homaallee wanni shokoisu hin jiru. Abdiin rafuu jira. Kan keessan dawwaltee viidiyoo laallachuu dandeetta maa dhufseen kiyya. Ana shakkitaare. Kanamaa beekaa jedhu. Akkaan si malee homaa waan balleessine. Ay, sin shakkumaa si shakka. Akkasi nagarra nu bulaa ulfaadhaa. Galatoomaa Oromiyaa biyya qaalii. Foodoo naa deebisi bara akkaawuntiin kun ka itti ol beeynu sanii miti lubbuuti yaa oolmaa guddaa na biraa qabdaa bareedduuti yaa naa jiraadhu. Yeroo abbaan shanee hidhamee jiru san rakkadheennaa Oromiyaa ijoollee teessanii bedduutu akka miskiina wallaahi. Galatoomii jennaan. Lubbu Yaadaan akkasii muraada isii jedhamu sitti nagaamin ka na beeytaa mireen si amana. Waan akkanaa yaadu maa na beeytaame. Naa nagattee deemuu fiire. Yaa sirbuma saniin of jajjabeessi nagattee deemuu fiiree ka jedhu san. Ladhiistee numa deemtaa ka jedhu san anillee isumaan of sossoba. Jaalannee waa ol bira deemaa jirra. Giddima malee. Sirbammaa na geggeessitaree quraana banadhu rafin jettu rabbeedhi sirbi waan araffisa. Akka ati quraana barattu waan iyyuu hin beeka jedhu. Sirba bal'ubbu yeroo reefu ol fuunu san yeroo waxxaatummaa dhaggeeffanna malee amma subhaanallah amma sirba maalii dhaggeeffannatte. Yaa ammallee wayi dullumni nu dhorge abbaa ijoollee ta'anii malee reefuma takkuma dhalle takkaa rabbi shan nu badhaase malee waxxaatummaa keessaan baaniin fixannee bar. Yaa garuu yeroo rafnu halkan quraana bananna kaawaa sirba banannaaree maaree. Kurree miisan eega akkas taane bar. Innaa bakka abshirishii waan hundaayyuu rabbiin jira ofirraa fataa jedhee ta'uuf kan talallaa guyyaa rabbi jedhee ol arginaa du'aayii godhee ilmi namaa akka itti ba'u malee akka itti galu hin beekamu. Takkaallee akkas walirraa fagaannee biyya garagaraan teenya jenneellee hin yaanne qalbiin keenyallee garaan keenyallee waluma bira jira. Karaan fagaatus garaan keenya waliin jira. Abshir alla wallee kulumma alla alla huluu nagar. Inshallah. Rabbiin fayyaa si haa kennu. Gammachuu teessan malee gadda keessan hunda geessini. Isin jaaladha haadha mana xiyyaa. Ilmaan xiyyaaf sillee rabbiin hun beeka akka malee isin jaaladha. Geessisini gammachuu teessan malee gadda teessan.